Dura dursoo suuraan tun suuratu duhaa je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isiidhaa 11. Lakkooysi isiidhaa 93. Isiin eega suuraa fajriitii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Yookaa waaqa rahmata xiqqa'aa guddaa qabuuti. Wadduhaa jalqaba guyya'aa yookaa waytii waar'ee takkaa guyyuma hundaanan siif kakadhaa. Walleyli idaa sajaa halkan dukkanaatinan siif kakadhaa. Maa waddacaka rabbuka rabbiin kee yaa Muhammad nageenyi sirratti haa jiraatu waa sin dhiifne sin darbine wamaa qalaa sittilleen dallanne sin jibbine. Wanni aayanni tun buuteef orma kuffaaratiitu qur'aanni hanga guyyaa 15 takka nabi Muhammad irratti bu'uu oollan rabbiin Muhammad jibbee tanaaf qur'aanni akka duritti irratti bu'urraa dhaabbate je'an. Hoggaasan rabbiin aayata tana buusee aayata tana irratti buusee yaa ergamaa kiyya Muhammad orma kuffaaraa san waan isaan je'an hin dhagayin takka hin yaaddawin rabbiin kee eega si jaalate sin jibbine eega si filate sin darbine je'eeni. Ammas akki je'een walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa yaa ergamaa kiyya Muhammad jiruu boodatiitu jiruu duraa siif caala mana aakhira'aatu mana addunyaarra siif caala waan rabbiin aakhiraa mana qanani'ii godheef jecha ammallee waan rabbiin waan asitti sii kenne daran achitti sii kennu'uu taa'uuf jecha. Walasawfa yu'xiika rabbuka yaa ergamaa kiyya Muhammad rabbiin kee waan gaarii hanganaa hin qabne sii kennu'uu jiraata. Fatardaa duuba hoggaa rabbiin waan ati feetu hunda sii kenne jaalatteeti waan rabbi sii kenne saniin akkaan gammadda. Nabi Muhammad akki je'e eega rabbiin akkatti baallama naaf seene waan ummata kiyyarraa namni tokkichi ibidda azaabaa keessa jiruun qalbiin tiyya nan gammaddu duuba akkan isa shafa'un rabbii kiyya kadhaa naaf eehamaa shafaa'aa tiyyaan ibidda keessaa namni sun bayaa hoggaasanan gammada je'an. Rabbiin waan dur nabi Muhammadii kenne isa yaadachiisee akki je'een alam yajidka yatiiman fa'aawaa si rabbiin kee sii yatiimaa si argee bakka siin goone kan sii garaa jiru abbaan kee Abdullaahi sirraa du'ee haadhatee Aaminaa biratti sin guddifne ammas sii bara jaha jiru haati sirraa duunan akaakoo kee Abdulmuxalib biratti sin guddifne akaakoon kee sii bara 8 sirraa duunan adeera yookaa abbeeraa kee Abuu Xaalib biratti sin guddifne hanga amata 40 guuttee si erginetti kan eegasilleedhaa si bira dhaabbatee xilaata kee gama hundaan sirraa deebisu kan ilmaan isarra si jaalatu kan makka keessatti irkoo guddoo sii ta'e. Duuba adeerri kee duunan kan kuffaara Qureyshi'ii sirraa deebisuu ture kuffaarri Makkaa si miidhuu jabeessinaan Madiina'atti warra sitti amanee si bira dhaabbatee si gargaaru sii qopheessinee Makkarraa hijiraa bayuu iznii siin goone. Kana hundaa wanni dalageef si guddisu'uufi. Rabbiin wanni kana hunda dalageef si guddisu'uufii miti. Wawajadaka daallan fahadaa. Si yaa ergamaa kiyya Muhammad sii xiqqa'aa kan ganda Makkaa keessatti kara'arraa bade kara'atti takkaa kara'arratti sin deebifne sin qajeelchine manatti sin galchine takkaa ma'anaan isaa sii karaa amma irra jirtu kana hin beeyne kan baruu barbaadu si erginee si qajeelchinee qur'aana sirratti hin buufne. Wawajadaka caa'ilan fa'aghnaa si sii humna hin qabne si argee sin duroomsine waan argatteen if geessee xiqqaattuu guddattuu maalif durummaa jechuun waan argataniin waan argatan aminfatu'u qalbiin nama guutamu'u malee horii hedduu qabaatu'uu miti. Maalif nama meeqaatamtu jira kan horii guddaa qabu kan qalbiin isaa bololtu. Tanaaf nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu akki je'e durummaa jechuun waa horii hedduu qabaatu'uu miti haa tayuu durummaa jechuun durummaa qalbi'iiti je'an. Akkana jechuun dureessa jechuun nama qalbiin guutu'uuti jechu. Fa'ammal yatiima falaa taqhar. Yaa ergamaa kiyya Muhammad yatiima hin miidhin waan isaa duraan balleessin yatiima gargaaruu hin dhiisin gargaaruu dhabuun sun miidhaa je'ama. Yatiimni hiyyeessi isaa nay'utti haajama. Waan sirra dabre garte yatiimaf akka abbaadhaa ta'i hin xiqqeessin. Wa'amma saa'ila falaa tanhar ammoo nama dhabaaf waa kadhatu lolteenii hin ari'in dubbii hamtu'uun hin waraanin sun akka deemii dalagadhu humna qabda isaan je'uudhati. Duuba wanni sirraa barbaadamu yoo namni waa si kadhate qabaattu kenniteefi dhabdu rabbi si haa kennu jettee du'aa'ii isaa godhu'u sunuu kennaa je'ama. Wa'ammaa binicmati rabbika fahaddith ammoo waan rabbiin sii kenne kan akka ati ergamaa kiyya tayu'uufaa mul'isi odeessu'uun takkaa dalaga'aan. Tanaaf jecha namni waa qabu nyaatee uffatee mul'isuun barbaadama. Maalif rabbiin ni'maan isaa gabricha isarraa mul'atuu jaalata. Darsiin 403 hangan.